بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب وكرمه، وأعوذ من أسباب سخطه ونقمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، جاء بالصدق وصدق بالحق، صلى الله وسلم وبارك عليه، أقام للتوحيد منابرا وعلاما، وهدم للشرك أوثانا وأصناما، وعلى آله وأصحابه كانوا للمتقين إماما، والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، Obboleewwan iimaanaa cufti keessanuu bakka jirtanitti nagayaa fi rahmanni Rabbii isin bira haa jiraatu jechaadha. Fedhii Rabbii ol taheetiin, insha Allah, arraas waan Rabbiin naaf laaffise taariika takkaahuu seenaa ergamaa Rabbii nuuf qabadhee dhiyaadheetiin jira. Duboonni cuftinuu qalbii bareedduudhaan yoo dhaggeeffatan malee faayidaa irraan fudhatan. Qalbii teessan naa laadhaa, gurra keessanillee naa liqeessaa. Warra waan dhagayetti dalagu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu. Duba nuura iimaanaa ka ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam nuuf qabsiisan karraa qabsiifatu, faana isaanii jalaas kan deemu Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa nu haa godhu. Guyyaa aakhiraa, guyyaa jazaadhaa, guyyaa galataa, Rabbiin rahmata isaa waa hunda caalaa bal'atiitiin warra Rabbiin araarameef rahmata isaa godheef, warra jaalannu nabiyyu Rabbii sallallahu alaihi wasallam, ollaa isaanii, asxaabtoota ollaa isaaniidhaati wajjiin, warra jaalannu wajjiin, warra Rabbiin ollaa nabiyyi Rabbiidha qubsiise Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa nu haa godhu jechaatiin, fedhii Rabbii ol ta'eetiin bikkatti dhaabnerraa nuuf itti fufu. Gizee dabre keessa irratti nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam kan kaleessa aduwwiin isaan sarditu, isaan reebtu, akkaataa mandara qubbaadhaa itti seenan, qeebalamiinsa ilmi namaa takkaa dabaalamee, namni dhiirtii moggaadhaan sayfiidhaan, dubartiin hellee dhawachaadhaa fi faaruu walaloodhaan godhaa fi qeebalamiinsa baga nabiyyii Rabbiin nu keessatti mul'ise, baga ergamaan isaa nu keessa dhufe, qeebalamiinsa, hordofiinsa, dabaaliinsa takkaa ilmi namaa dachii tanarratti hin dabaalamin, jaalala takkaa ilmi namaa hin jaalatamin Madiinaa keessatti jaalatame, kan kaleessa arihamaa gaara keessa lubbuu isaaniitiin dheessan, Rabbiin guyyaa waa xiqqoo keessatti rifaaturraa gammachuutti, sodaarraa gartee nagaya keessatti isaan mul'isee, akkaataa mandara qubbaa itti seenan dubbannee jira. Duuba ummanni Madiinaadhaa cuftinuu nabiyyi Rabbii akka bira qubatu jaalatan. Keessummaa nabiyyi barbaadan, keessummeechuu jaalatan. Wal ansaar, ummanni ansaaraa, in lam yakuunuu asxaaba tharawaatin xaa'ilaa, yoo ummanni ansaaraa warra qabaataa dureessa gurguddaallee yoo ta'uu baatan, illaa anna kulla waaxidin minhum, cufti isaaniidha ni kamaal ta'an, kaana yatamannaa, ni hawwan, ni kajeelan, an yanzila rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam alayhi, na ergamaan Rabbii keessummachiisuudhaaf akka bira qubatu namayyuu hawwa, namayyuu jaalata. فكان لا يمر بدار من دور الأنصار، yoo karaa ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام mandara أنصارا keessa deeme، إلا أخذوا خطام راحلته، cancala gaangee isaa, cancala gaala isaa qabataniitiin, "Yaa Rasuulallah, nu bira qubadhu, mana kiyya ol seeni," nama yoo kan ji'uun. هلم إلى العدد والعدة والسلاح والمنعة، wahuma ati feeteen roorroo sirraa deebisuudhaanis, waan ati beeteenis, jaalalaa wajjiin, gammachuu wajjiin, "Nu bira qubadhu, yaa Rasuulallah, nu bira qubadhu," kan je'aniin. فكان يقول لهم، ummataan ni je'an, namayyoo kan kajeelan taate, "Cancala gaala kiyyaa gallakkisa، خلوا سبيلها، itti dhiisaa, haada siidhaan qabinaa." Cancala isiidhaa hin qabinaa. Fa'innahaa ma'muura, isiin tun bikka isin deemtetti amrii Rabbiitiin deemti, bikka isin dhayxetti qubanna jedhan. Falam tazil gangeen gaalli Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam yaabbachaa deemtu ni deemtiin bihi. Nabiyyi Rabbii gaala yaabbachaa, cancalli isiidhaa gad lakkifamee, namayyuu dhiiroo eenyu bira qubatti, ganda kam qubatti, keessummaa kam qubatti kan je'anii yaadan. Hattaa wasalat ilaa mawdi'i masjidi nabawiyyi al-yawm, bikka ar'an tana masjidni nabiyyi Rabbiidha sallallahu alaihi wasallam itti ijaarame san hoggu bikka san geesse, barakat, numa jilbiiffattee gaalli dhaabbatte. Walam yanzil anhaa, nabiyyi Rabbii alayhi salaatu wassalaam gaalarraa gad hin buune. Hattaa nahadat, kaateetiini ammaas, wasaarat qaliilan, xiqqo deemteetiini, thumma iltafatat, ifirra deebite. Gaalli amrii Rabbiitiin deemti. Warajacat, as deebite, fabarakat fi mawdicaha al-awwal, bikkuma duraan dhaabbatte sanitti jilbiiffattee gaalli dhaabbattee gatteesse. Fanazala anhaa, duba ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam gaalarraa gad bu'e. Namayyuu keessummaa nabiyyi Rabbiidhaa sharafa, kabajaa, guddina qeebaluudhaaf duba kajeela. Wadhaalika fi Bani Najjaar, ganda Bani Najjaar, ganda eessumman isaa, akhwaalahu sallallahu alayhi wasallam, ganda eessumman isaatirraa. وكان من توفيق الله لها، توفيق ربي قلته تران، فإنه أحبه، نجالته، أن ينزل على أخواله يكرمهم. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ganda eessumman isaa, ganda Bani Najjaar, ulfinaa fi kabajaa isaanittis gosa sanyii haadha isaatirraa godhuudhaaf isaan biratti. Faja'ala annaas, ummanni jedhaniin ergamaa Rabbiitiin, yukallimuuna Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam, ka ergamaa Rabbii dubbisan, fi nuzuuli alayhim, yaa ergamaa Rabbii, yaa Rasuulallah, nu bira qubadhu, nu bira taa'i, waan ati feete hundaan si bira jirraa jedhaniin. وبادر أبي أيوب الأنصاري إلى رحله، ilmaan sanyii Bani Najjaarraa kan ta'e Abii Ayyuub al-Ansaariin ka'eetu ergamaa Rabbii bira ol seenee, fa'adkhalahu beeytih, ganda eessumman isaa, ganda Bani Najjaar, Abii Ayyuub al-Ansaariin Rabbiin isa milkeeysee keessummaa ulfaataa nabiyyi Rabbiidhaa, ergamaa Rabbiidhaa kan sharafa guddaa Rabbiin kenneef, Abii Ayyuub al-Ansaarii, saahiba Rasuulillah, saahiba Rasuula Rabbii, kan ilmaan ganshee Bani Najjaar, ganda eessummaa irraa ta'e. فأدخله بيته، mana isaa ol naqe. فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، خن إرجما ربي عليه الصلاة والسلام جو، المرء مع رحله، نني نما يابت إساتي وجين. دوبا أكهال أكنات من أبي أيوب الأنصاري، رسول ربي عليه الصلاة والسلام guyyaa duraatirraa hanqa manni isaanii ijaaramee fi manni isaanii kiyya kan ja'aniin jaaramuufitti mana Abi Ayyuub al-Ansaarii qubatan. Wajaa'a As'ad bin Zuraara, damiinni guddaa ka ummata Ansaaraadha. As'ad bin Zuraara, saahiba Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam, deemaa dhufe. فأخذ بزمام راحلته، gangala cancala gaala ergamaa Rabbii، وكانت عنده، fudhateetiin deemuun barbaada. وفي رواية، رواية برا خيستي، عن أنس عند البخاري، رواية أنس ندبت، إمام البخاري هقنوف دبت كنجا، قال نبي الله صلى الله عليه وسلم، إرجم ربي عليه الصلاة والسلام نجي، أي بيوت أهلنا أقرب؟ مني فرخينيا، مني أنا خينيا خنتي أصليهاتو من خمي؟ إيجا قال لي أبت بودا، يقول أي أقرب؟ فقال أبي أيوب، يوسني جئين أبي أيوب إرجم ربيتين، أنا يا رسول الله، أنا يا رسول الله، أنا منخيات أصلحة هن منخي ألسيني أكفيتتي وان فيتي وجين. الله أكبر، أبي أيوب نبدأ. Abii Ayyuub ni milkaawe keessummeessuu ergamaa Rabbiitiin. Ana yaa Rasuulallah, manni kiyya kanaa ol seeni je'een. Haadhaa daarii, manni kiyya kunoo kana. Wa haadhaa baabii, balbalti ulaan mana kiyyaatis huno tana. Qaala ni je'e duuba fanxalaqa fahayyi lanaa muqiilan, deem nu tolche, abadan si wajjiniin ta'a je'eeni. Abii Ayyuub Al-Ansaarii milkii guddoo, ajrii guddoo, keessummaa guddoo, sawaaba guddaatiin wajjin nabiyyi Rabbii keessummachiisuudhaaf Rabbiin hiree arkee. Qaala ni je'e, quumaa alaa barakatillah, ka'aa deemaa barakaa Rabbiitiin. Nabiyyi Rabbii alayhi salaatu wassalaam mana Abii Ayyuub Al-Ansaarii ol seene. وبعد أيام وصلت إليه زوجته سودة. Eega nabiyyi Rabbii alayhi salaatu wassalaam Madiinaa dhufan, eega torbaan tokko gayan booda, jaartiin nabiyyi Rabbiidhaa Umm al-Mu'miniin Sawda ta Makkatti dhiisee biraa deeme ar'aan tana faana dhufteetiin jaarsa isiidhaa, nabiyyi Rabbiidhaa, ergamaa Rabbiidhaati dhaqqabuudhaaf Madiinatti itti dhufte. Wabantaa, joolleen isaa, dubartiin ergamaa Rabbii Faaxima wa Ummu Kulthuum isaanis deemaa dhufan. Wa Usaama bin Zayd ka guddifate, Usaamaa ilma Zaydiidha, kan gizee biraatitti ilma Muhammad ja'aniitillee yaamuu turan. Usaamaan ilma Zaydiitiis deemaatiin wajjiin dhufe. Wa Ummu Ayman ta guddisaa ergamaa Rabbii guddisuudhaaf ka Rabbiin hiree kenneef, Ummu Ayman tan maqaan isiidha Barakaa ja'aniinis, faamiliin takka guututti faamilii nabiyyi Rabbiidha, dubartoonni isaa Faaximaanis, Ummu Kulthuumis, jaartiin isaa Sawdaanis, Ummu Ayman ta guddiste nabiyyi Rabbiidha Barakaanis deemaa dhufanii. وخرج معهم عبد الله بن أبي بكر، عبد الله بن أبي بكر ilma Abi Bakr Saddiiqiitu isaanii wajjin، بعيال أبي بكر، ilmaan Abi Bakarii wajjin. ومنهم عائشة، isaanii wajjin Aa'ishaalleen tani kaa ergamaa Rabbiidhaa qabdu, ta ganuu ammoo hin fuudhin, wajjin hin galin, ta qabdu wajjin deemaa dhufte. Insha Allah akkaataa itti nabiyyi Rabbii Madiinaa jiruun Makkaadhaa dhumtee dawriin Madiinaatti jalqabamtu, insha guddisaa tanasii nabiyyi Rabbiitiin badhaate Barakaa Ummu Eyman jedhamuudhaan tan beekamtus Aa'ishaadhaan wajjin ilmi Abi Bakr Siddiq akka fide dubbannee jira. قالت عائشة، Aa'ishaan akkana jettee nu himte: لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة، yoo ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام مدينة dhufe، وعك أبو بكر وبلال، leeydaan itti dhuftee dhukkubsatan, qilleensitti jijjiirame. Qilleensa Makkaa ka beekan, qilleensi Makkaatii fi jiruun Makkaatii fi ta Madiinaadha wal dhabdi. Duba Abi Bakar abbaan Aa'ishaa, saaxibni rasuula Rabbiidhaatis ni dhukkubsate, Bilaalis ni dhukkubsatan. Yoo Madiinaa ol seenan qilleensitti jijjiirame. فدخلت عليهما، duba isaanii dhukkubsatee leeydaan akkana isaan gootu Aa'ishaan itti ol seentee. فقلت، nin je'e jetti، يا أبتاه، yaa abbaa kiyya، yaa abayee، كيف تجدك، haala akkam keessa jirta? Maal keessa jirta? Wayyootee jirta je'eetiniin abbaa kiyya gaafadhe. ويا بلال، yaa Bilaal, atiyuu كيف تجدك، haala akkam keessa jirta? Wayyootee jirta jettee Aa'ishaan jaartiin rasuula Rabbiidha Ummul Mu'miniin gaafa san hin heerumne, isaan kana Abi Bakarii fi Bilaal gaafachuuf itti olseen. قالت ni jette: فكان أبو بكر إذ أخذته الحمى، yoo abbaan kiyya أبي بكر leeydaan isa sardite, leeydaan Makkaa Madiinaadha yoo qilleensitti jijjiirame ta isa akkana hurguftu yoo isa kan itti taate، أخذت حمى، يقول kan ji'u ta'e، يقول: كل امرئ مصبح في أهله والموت أدنى من شراك نعله، كل امرئ مصبح في أهله والموت أدنى من شراك نعله. Namayyuudha ni bariisifata warra isaatiif, faamilii isaatii wajjin, laakiin ammoo duutii bar kophee isaa faana isaa tan jira jette itti dhiyaate. Dhugumatti duutii namayyuutti itti dhiyaate. Namni ofirraan quban qabu, ilmi namaa du'a ni dheessa. Walaakin duute immoo itti deeman. Isin dhaabbattes namatti dhihoodha. Wakaana Bilaal inninis kan saahiba rasuula rabbiidha sallallahu alaihi wasallam akkaataa sababaa diin kanaatiin itti rakkate gubbatti jalqaba dubbannee jira. Kan diin rabbiitiif nusraa diin kanaatiif rakkoo ilmi namaa baadhachuu hin dandeenye hunda ka baadhate ka isa rakkisuu turan gabricha gartee kan ture walaakin nuura iimaanaatiin kan badhaadhe ka qaama isaa rakkisan keessi isaa immoo markaba iimaanaa guutuu iimaanaa taqwaa iimaanaa sodaa rabbiidhaatiin kan jaarame Bilaal yoo leeydaan isa qabatte ni jedha. ألا ليت شعري هل أبيتن ليلة بواد وحولي إذخر وجليلي وهل أردنا يوما مياهما جنة وهل يبدون لي شامة وطفيلي وللو جالل مكاتف كبنرة أدو هل كنتك bulee bikka gartee dhiiriin itti jirtu urgooytuun isiidha makkaatutti urgaa ar'an tana biyya gartee oo'ituu isiidha ta madiinaa ta qilleensi itti jiraatte sheenaa madiinaa itti mul'attanirra qaalat aa'ishaan ni jette duuba tanuu himtu فجئت رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي برأفيته فأخبرته وان أباني إسيدا في أباس بلال بن رباح akkaataa yaaddootti jiraatan leeydaa isaan keessa jiran akhbartuhu nin himeef ergamaa rabbiitiin faqaal duba ni je'e ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam allahumma habbib ilayna almadiina yaa rabbii keenya habbib ilayna almadiina madiinaa tana tajaalannu nuuf godhi كحبنا مكة أو أشد حبا أك مدينة مكة جالنت تكاهو إسي جالة جالنت مدينة تنس والرجالة يا رب نوف قدي وصححها نوفيس تلشيتي نوف بريتي وبارك في صاعها برخا خيس نوخاي سجود سيتيس مدة إسيداتيس خيس برخا qabeenya siidhaa waan nuti nuuf kennite ni'maa nuuf kennite keessa irratti warra barakaa keessa keesseef yaa rabbi nuuf godhe je'ee du'aa'ii ambiyaa qeebalamtuudha godhe barakaan duba madiinaa keessatti rabbiin du'aa isaa qeebalee fi duba barakaan keessatti argamte wanqil hummahaa laydaa fi busee isiidhaatis yaa rabbi nurraa oofi jedhe duba akkasitti rabbiin qeebalee ilaa haahunaa ilaa asitti تنتهي قسم من حياته صلى الله عليه وسلم جرون حياة رسول ربي لا تمكن راجل كبنتي أست مدينة قدانو إسانيتين دوري حارية فول حارية أولي جرون مكة لا تأمم بودا خطاب من أزأر ما أشك أرانخون جرو مدينة لا جل كبنتي جتشو وهو الدور المكي أسرت وتمتي دورين qoonni jiru madiinaadhaati. Duba asirratti yaa obbolowwan iimaanaa waan takka taniin ifillee yaadachiisa isinillee yaadachiisa. Jiruun hayaata rasuula rabbiidhaa ta ilmaan namaa rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa deemee risaalaa tana dhaamsa kiyya tokkichummaa kiyya shar'ii tiyya ta je'ee nabiyyii irraa boodaatti khitaaba irraa boodaatitti ilmaan namaatiif erge nabiyyi rabbii sallallahu alaihi wasallam akkuma wajjin qara'aa dhufnetan jiruun isaanii laaftutti firaasha bareedaa irratti jiruu hayaata bareedaa irratti tadabartin taane hayaanni isaanii guutuun tan qoreen guutamte ta adawwiidhaan marfame ta rakkoodhaatiin cinqidhaan ta adawwiin hokkeen isaan qaban ta duuti isaan barbaadu ta jiruu isaaniidha risaalaa tana ilmaan namaatiin dhaqqabsiisuudhaaf warri rabsuu rabbii dhugoomse faana ergamaa rabbii jala deemee ambiyaa isaa dhugoomses rakkoo tana wajjin dabranii diin arra harkaa qabnu kanamni garii miilaan irra deemu kun kanamni garii akkanatti rakkatu kun rakkoo tana keessa dabreet bal inni rakkoo tana boodaan jira. Duuba yaa obbolowwan iimaanaa obsa aakhiru zamaan gizee rakkoo keessa jirra akka islaamummaattis akka oromummaattis akka ilma namaatittis gizeen arra keessa jirru gizeen ar'aan tana dubbannu tun rakkoo walaakin bal'oon aakhira duniyaan dhumtu ni hafti walaakin aakhiraan. Haftu zalaalam jiraatte. Warra sabachiise Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa nu haa godhu. Akka nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam obsanii keessa dabranitti, karaa Rabbii osoo mucucaannee qabannee, warra irra jiraatu, warra irratti du'u, ka isiidhaan ka'u, ka isiidhaan jiraatu, ka isiidhaan ka'u Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa nu haa godhu jechaadhaatiin, fedhii Rabbii ol taheetiin dawrii Makkaadhaa, Madiinaadhaa, jiruu rasuula Rabbiidhaa gizeetti aantutti, akkaataa rasuulli Rabbii Madiinaa hogguu ol seenan, jiruun hayata isaanii hoo ta Makkaa arkine, ta Madiinaa laaftuudha, ta gammachuuti, ta laaftumatti waa hundoon godhamtuufi maal akka fakkaattu takka takkaan itti dhufaa jirra. Duuba nu wajjin hordofaa, nu wajjin tura. Hanqa guyyaa biraa dawrii Madiinaadhaa jalqabnee itti walitti deebinutti, waan nu wajjin turtaniif galanni keessan jannata Rabbii haa. بالله كم تستطب القروح ويبرأ.